Akkam jirtu hordoftoonni YouTube chaanaalii keenyaa baga nagaan dhuftanii Dr. Boo Caalaati. Har'a kanan dhufe waa'ee daa'ima hospitaala keenyatti dhalatee kan bocisaa baay'ee haasofsiisaa fi xiqqoo dinqisiisaa ta'e tokkoon isinii qooduu dhufe hanga dhuma sagantaa keenyatti nu wajjin turaasaniin jechuun barbaada. Egaa daa'imti kun akkuma fakkii irratti argitan kun hospitaala keenya hospitaala waliigalaa Tulluu Boollootti kan inni dhalate. Daa'imti kun bocisaa baay'ee boca dinqisiisoo ta'ee kan qabudha. Egaa akkuma beekamu Congenital Malformation kan jedhamu ni jira. Congenital Malformation jechuun daa'imman uumamaan qaama hir'uu ta'anii dhalatan jechuudha. Inni akka akkasii sun yeroo baay'ee ni mul'ata hospitaala keessatti, hospitaala kamuu keessatti yeroo kamuu ni mul'ata. Nu birattis mul'achaa ture. Haa ta'uti garuu inni kun kan baramaan ta'anii fi kan argamee hin beeknedha jechuudha. Egaa daa'imti kun kan inni dhalate dubartii kana dura deessee hin beekne yookaan immoo haadha isaatiif kan jalqabaa ture. Egaa daa'imti kun gaafa dhalatu naannoo torban lamattidha kan inni dhalate. Ulfaatinni isaallee kiiloo 1.8dha. Giraama 1,800 jechuudha. Egaa haaluma yeroo dhalatu turree haalli itti dhufaatii isaallee haala sirriin turree daa'imti kun karaa inni itti dhufe normaalii daa'imti tokko gaafa dhalattu mataadhaan dhufa. Mataa yoo ta'e karaa qixxee yookaan vertiks pirezenteeshin kan jedhamu mataa karaa qixxeetiin kan gadi dhufuu qabu yoo ta'u inni kun garuu harkii fi miilli erga tokkodha kan dhufe. Sunillee tiimii daa'ima kana deechisan keessatti gaafii guddaa ta'ee ture. Daa'imti kun kan inni dhufe harkii fi miilli erga tokkodha kan inni dhufe. Sunimmoo waan baay'ee baramaa muti innumtilleedha. Haala saniin kan inni dhufe yoo ta'u ulfaatinni isaa xiqqaa ta'urree akkuma isinitti himu ulfaatinni isaa 1.8kg dha. Ulfaatinni isaarree xiqqaa ta'u daa'ima kana deechisuun baay'ee rakkisaa ture. Maalifiin akkuma argaa jirtan suura irratti miilli fi harki daa'ima kanaallee baay'ee guddaa fi wal wajjin dhufuu sun baay'ee rakkisaa ture. Keessattuu wal wajjin harki miilli wal wajjin dhufuu sun yeroo mucaan sun dhala turre baay'ee chaaleenjii ture jechuudha. Egaa akkasumas akkuma suura irratti argitan kana daa'imta kana yoo ilaaltan tokko mataan isaallee gara fuulduraatiin xiqqaadha. Caasaan fuula isaarree mooroof caasaa fuula namaatitti dhiyaatu dazarzaan bineensa biraatti xiqqoo fuullisaa akka dhiyaachuu kana ta'a. Bireeniin garuu xiqqaadha. Haalli funyaan isaarree yoo argitan isinitti mul'ata jedhee yaada. Mooroof kan namaatti kan hin siqnee fi rifeensumti isaallee rifeensa kara duubaa kun hedduminaan kan jiruu fi nama yeroo dheeraa lafarra ture kan fakkaatudha rifeensi isaa. Sunumtillee haalli itti rifeensa isaallee mooroof kan rifeensa kan jildeessaa wayii akka fakkaachuu kan ta'uu fi qoma kan hin qabnedha daa'imti kun. Qomnillee kan hin jirre garaa qofatu jira. Qomni hin jiru. Miilli fi harki baay'ee gurguddaadha akkuma argaa jirtan kana. Daa'imti kun egaa yeroo dhalatu lubbuudhaan hin jiru jechuudha. Du'a isaatu dhalate. Egaa daa'imti kun baay'ee mata duree dubbii ture hospitaala keenya keessatti kan akkanaa dhalatee hin beeku waan ta'eef Congenital Malformation garaagaraa ni jira. Haa ta'uti garuu inni kun adda ture. Ammaammayyuu Congenital Malformation kan even maqaan isaa iyyuu fi malformationii maalii akka ta'e even haaraa waan nama hundatti ta'eef maqaadhumti malformationii kanaarree hanga ammaa otoo hin baramin jira jechuudha. So egaa inni kun egaa maatii san keessatti haati sun baay'ee gadditee jirti. Egaa wanti akka kanaa kun egaa tarii dubartittiin kun hordoffii dhaabbataa ta'e kan hin godhiniidha. Hordoffii dhaabbataa ta'e tarii odoo gootee wanti kun tokkoffaa dursameetoo altarasaawundii illee haalli itti baramu jiraachuu danda'a. Lammaffaa immoo haalli itti qorichoonni adda addaa kun gorsii qorichi yeroo ulfaa kennamu fooliik asiidii jedhamu kan kennamu sunillee wantoota inni ittisu jira. Egaa waan akkanaa kana
ittisuudhaaf tokkoffaa hordoffii ulfaa gochuudha kan barbaachisu maalfi kuma dura isiniin jedhe gorsii fi wanti kennamu ni jira. Lammaffaa immoo dubartiin kamiyyuu garaatti gaafa hafee kaastee keessattuu guyyoota torbanoota kara jalqaba. Torbanoota 12 kara jalqaba qoricha kamiyyuu fudhachuun qabdu manatti dhukkuba biraatiif illee ta'u qoricha argatte kan duraanillee fudhachaa turte fudhachuu hin qabdu. Sunsunillee wantoota kanaafillee ta'uu baatu wantoota kana fakkaatan birootiif daa'ima qaaman irra akka dhalatan ni godhaa. Infeekshiniin tokko tokkollee waan akkasii ni godhaa. Kanaaf qoricha argame fudhachuu dhiisudha. Inni biraan immoo alkooliinirree. Namni alkoolii dubartoonni yeroo hedduu yeroo ulfaa alkoolii dhaabbataadhaan dhugan daa'imti fiitaal alkool sindiroom kan jedhamu jira daa'imman isaaniirratti kan mul'atu. Inni sun immoo daa'ima fuula xiqqaa, ija xixiqqaa fi mataan isaaniillee xiqqoo saayizii mataa kan xiqqaa ta'e akka dhalatu ni taasisa. Kanaaf wantoota kana gochuu barbaachisa. Egaa har'a kanaan isinitti dhufe kanuma. Waa'een daa'ima kanaa xiqqoo waan nama dinqeef nama hundaa waan dinqaa tureef kanumaafan isiniif qooduu dhufee fayyaa ta'a.